Nama akka taatanillee isin hin beeku narra. Narra. Dhabadha narra garasitti. Godina isin irraa dhalattan hin beeku miti, aanaa keessan beeku miti, godina keessan hin beeku. Godinuma keessan iyyuu narra dhabadha garasitti. Ee, dhabadha narra garasitti. Samaa innaa midiriidha anaaf isin. Samaa innaa midirii. Deemaatuma dhiiruma haati faaxee dubbifte jala salaataa deemaati. Deema salaataa. Warri abbaa Abdallaa dubbiftan ammoo jechuudha. Anatu sinii bunaatiin isin saffare. Warri abbaa Abdallaa karaa keessaatiin itti barreessitan. Sinii bunaan beektanii, sinii bunaatiin anatu isin saffare. Takkittiin tante deemi itti barreessi, message kan kee asirra ol si baasa. Takkittiin tante deemi itti barreessi, abbaa Abdallaa message keessan iyyaan daandii keessan asirratti anatu ol isinii baasa. Message keessan iyyaan daandii message keessan anatu asirra ol isinii baasa. Hai. Takkittiin teessan deemaa itti barreessaa. Asirratti ol isinii baasa message keessan. Inde tasaqayyaane baal. Dubbadhu kaa. Hello jedhi kaa. Hello jedhi kaa. Dubbadhu kaa. Jaarsa keeti aaw jaarsa kiyya. Jaarsa kiyya maal wannoo kiyya si fakkaate, zabanyaa kiyya yookaan ammoo milishaa kiyya si fakkaate, jaarsa kooti. Haxxishoo jedhamee takkittiin teessan dhaqaati. Warri ammoo messageiin akkas isin deebisu, anatu message isin deebisee isin miicutti jira. Anatu message tak tak godhee isin barreessee isin miicutti jira. Takka fa'a amma galgala sa'aa 3 guutuutti barreesse, laal, sa'aa 3 guutuu. Haga sadarkaa onnee dhootuu isin ergituutitti onneen si haa dhootu. Hinde namni akkamitti akkana online irra nama laalee osoo guyyaa takka nama waliin haasayin bar, haasofni tokko tokko ka onneen nama dhoosu jira bar. Akkamitti onneen si dhooti mee? Akkanuma bakka chat tanaan akkamillee lubbuutii yaa naga jirtaa, inshaallah, jaarsa qabdaa, maali kanarratti onneen si dhoote? Onnee dhootu tana isin argitutti itti barreesseeta. Haga onneen tun isii dhootutti jechuudha. እንዴ እስከዚህ ድረስ እናንተ ልብ ቀላል ናችሁ እንዴ? Haganuma hunda onneen dubartii qallaalii taate? Rabbiin ummii tiyya agarsiisi, wallaahi billaahi. Akka itti si jaaladhu hin beektuuti, wallaahi rabbi kakadhee. Haadha faatee biratti na argitee fi naan jettaa. Haadha faatee bira na argitee fi na jaalatte immoo duruma jaalala koo qabda jedhe. Rabbil kaaba. Mee na dubbisi. Mee na dubbisi. Dubaayii kana jirti na fakkaate. Wannoon kiyya misee WhatsAppiin kiyyan dalagu. Biitoo yoanatummaan na dubbisi ni argita. Warabbil kaaba, onnee kiyyarraa si jaaladha. Rabbiin harmeetoo nan agarsiisin. Haati isiin 1991 addunyaa irraa boqatte ta isiin haadha tiyya nan agarsiisin jettu. Eessa deebitee argita qara? Haati isiin 1991 boqatte addunyaa irraa. Eessatti argita haati? Anatu afaan Oromoo wallaale moo isaanumatu afaan Oromoo wallaale? Abbaa Abdallaa kana namni tokkichi nama gaafa account isaa account walitti banannu namni tokkichi message takka irraa hin qabu. Wallaahi billaahi namni tokko message takka irraa hin qabu abbaa Abdallaa kana. Namni tokko message takka irraa qabu hin jiru. Warabbal kaaba, namni tokko message takka irraa qabu hin jiru. Anumatu giseen account irraa fuudhe jechuudha. Accountiin isaa yoo sarara 10,000 ture, namni tokko message takka irraa qabu hin jiru isin hin jedhe bara. Sugar daddydhaaf sukkar mammynillee ergumaan dubbisee booda argite. Takkittiin teessan haxxishoo jedhaa dhaqaa dubbisaa. Wal argina. Takkaa takkaa teessanii warri laal ufuma kiyya isin barreessee isin barbaachisee asirra gadi isin baasa message teessa. An takkaa nama wanna jechuu hin beeku miti, qaxxi godhee laal asirra gadi isin baasa message teessa. Hey. Innillee gisee akkana narraa fuudhee account karaa keessaatiin seene kana. Innillee gisee deemee maal godha, dhaqeetiin wanna godha. Akkaawuntiin irraa godhee yeroo tokko tokko ittiin seenaami, achumaan follow deebisaa fi beeraa dhaqee. Gudima qabaa bari inni nuyyuu. Achumaan follow deebisaa fi jarri dhuftee achi imimmaan bootti. Haa jiraadhu na dhiisa. Haa jiraadhu na dhiisa. Jiraachuun fedha na dhiisa. Warqii itti bar dhuftee san warqii kiyya. Warqii kee. Warqii kiyya. Mee sagalee mataan tee narra baasi. Warqii kee mi'atummaa sagalee tan tee narra. Dhiirri tokko osoo bar gabbuuftee illee karaa keessaatiin janajjantee akkasii janajjantee rakkoon qabu bar. Gabbuuftee silkiidhaan illee karaa keessaatiin janajjantee osoo akkasitti inni rakkoon qabu bar. Akkamitti osoo gadi hin buusin onlaayinii kanarratti warqii kiyya jetta? Waan biraallee yoo naa dhabde. Heloo manaan jedhi, sagalee mataan tee dhagahee du'a. በጣም ነው የምትገርመው። እውነት ወላሂ ቢላሂ ነገረምተ። Na ajaa'ibdan ajaa'iba rabbiiti. Tap tap godhaa, 100,000 gayaa. Oduu godhatanii malee, warabbattanii malee, yuutubarootaa fi warri tiktookiidha. Tap tap godhaa, 100,000 gayaa. Challenge follow wal gootanii. Tap tap godhaa, 100,000 gayaa. Tap tap godhaa, 100,000 gayaa. Kootu, rabbii waan saltuu nu wal sin garsiisini. Bay kootu, bay bay kootu bukkee. Oma tap tap gootu sanuu hin argatini way. Gattuqaa follow. Wanno follow taasisaa. Fatii follow taasisaa, fatii jalaa isin harkisa. Inshaallah sukkaara kiyya booda booda isin qannasa. Qaqqabaatii fatii follow godha. Fatii jalaa isin harkisa. Fatii follow godhaa.